Dhaggeeffattoota daawwattoota keenya, nagaa fayyaadha. Har'aan tana gaa haala biyya keessatti mootummaan wayyaaneedha. Biyya Itoophiyaa keessatti humnaan deebi'a yaada jechuu qabdi. Wanni humni isiidhaa kutee jira. Yaada isii kute kana abbuma fedhee, nama tokkos haa ta'u, murna takkaa'u, paartii takkaa'u, mootummaa giddugaleessaa wanni sodaachisu hin jiru. Kana miidhaan matuma isaan irratti oolti malee uummata Itoophiyaa waan guutuun qabdu jechuudha. Kana hoggan jiru mirca deemu nan godhaa, abbummaan federaalaa hambisu nan godhaa jetti. Kana hogga jettus uummata Humaraadhaa, naannawa Humaraadhaa, Walqaayitti, Kunamaa, warreen Walloo keessaa, Raayyaa, kanneen hundaa'u kan humnaan mootummaa wayyaanee gaafa aangoo qabatte humnaan ofitti fuute hundaa keessatti mircaa godhu yaada qabdu qabdi. Mootummaan Itoophiyaa unkan Tigraay qaama Itoophiyaa waan taateef jecha haala kana hundaa hin fakkatu jechuudha. Unkan kan naannawa kililii Amaaraa jiruu fi kililii Amaaraa Walloo jiruu fi kililii Amaaraa Gondar, Goojam, Walqaayitii fi warra Humaraadhaa dachii baddaa oomisha biyya Amaaraa keessaa duraan ni kan itti jan keessaa takka jechuudha. Naannoonni kun warra Walqaayitii fi warra Aagoo fi kanaa jira jechuudha. Haala kanan fakkannu waan jedhee mootummaan Itoophiyaatti murannaadhaan dhaabbataa jiruuf, isiin dubbii barbaada waan itti jirtuuf, tarii lolli ni kaakajuu sodaa guddaa qaba. Kana kajuus warreen dhimma waraanaa fi dhufiinsa waraanaa haala isaa qoratu, guruppii dhaabbata tokkummaa addunyaatti fi akka addunyaatti sosootu, Eertiraa, Tigraay fi Itoophiyaa jidduu lolli keessa waan hin oolamne fuuldura sodaa guddaa jira jedhanii lafa kaanii jiran jechuudha. Waan kana ta'eef gaa lolli naannawa Amaara godhamu, naannawa Walloo takkaawwa Amaara godhamu, kan Raayyaa fi Walqaayitii fi Humaraa akabaabii takkaawwa Aagoo naannoo san hunda godhamu naannoo Itoophiyaadhaa waan taneef, Tigraawii Itoophiyaa waan taateef, Tigraay keessattuu hin fakkatamu. Ammoo kana keessatti mircaa godha jechuunis dubbii barbaada jechuudha. Dubbii barbaada kana ammoo eenyu hin fakkatuu fi fuuldurattis hanga macarrashaadhaa ni qabsaa uummanni Itoophiyaadhaa, moo'insin kan Itoophiyaati. Wayita laga Abbaa irratti diina wajjin wal marsinee sosso'aa jirru kana diina kanaaf wagana taatee muddamsa adda addaa Itoophiyaa keessa fiduun isii barbaachisaa miti. Kuni daba isiin dalaydu keessaa tokko jechuudha. Isii fi diinni alaa kan biyya Itoophiyaa Abbaa irratti gaarreeffataa jirulleen akka addunyaattis dhaabbanni tokkummaa addunyaa ammaan tana kaleefaa, kalee duraa fi guyyaa kaleellee yaada irratti dubbateen Xaxisaa Mikir Beetiin irratti wal haasa'ee, haalli nagaan hiikamu diriddirii bichaan hiikama jechuudhaan murtii dabarsanii jiran jechuudha. Keessattuu Faransaayii fi Ruusiyaan faan gargaarsa takkaa'u yaada Afrikaan akka Afrikatti hiikkatu qabdu waan deeggaraniif jecha milkaa'insa dippiloomaasiidhaa Gibxiin dhabde jechuudha. Kanas dhabuuf teesse. Suudaanilleen har tokko Liibiyaa, har tokko Gibxi, har tokko Itoophiyaa kan jidduu tana sossootu, haalli xaxisaa Mikir Beetiin addunyaadhaa kun biyyoota qawaamiidhaa shanii fi miseensa jijjiiramaa kan amata lama lama 10 takkaa'uu waliigalatti 15 Afrikaan karaa nagaatiin Afrikaan Afrikaa wajjin hiikkatu qabdu kan jiru jira. Naayijeeriyaa fi Dabuu Afrikalleen yaada Afrikaan rakkina ofii hiikkattu hojii kana waan deeggaraniif jecha mo'insi siyaasaadha. Kan Itoophiyaan ooftu karaa dippiloomaasiitiin milkii guddaa jira jechuudha. Kana waan ta'eef jecha isiin ammoo dubbii barbaada waraana mircan godha. Mircaa kana humna waraanatiin abbummaan fedhe kana dhoorgu hin jiru jetteetti zaachaa godhaa jirti. Dabree wasana isiidhaa Humaraa fi Walqaayitii fi Raayyaa, warreen Aagoo fi Kunamaa kana, warreen akabaabii kana jiru bichaa osoo hin ta'in Itoophiyaa irrattuu zaachaa adda addaa godhaa jirti. Bakkeen amma maqaa dhooyne kun bakka aangoo isaanii wayyaaneen Itoophiyaa keessatti hogga qabdu, daangaa humnaan lafa baddaa, lafa barbaachiftuu taate ofitti idaate malee biyya isiitii, biyya isiitillee biyya Itoophiyaati malee kophaa ofitti wanni awaajjattu hin jiru jechuudha. Waan kana ta'eef jecha uummanni Itoophiyaadhaa akka nama tokkotti, akka murnaa takka, akka dhaaba siyaasattis tokko ta'ee sossoo'uudhaaf yoomiyyuu qophiidha, sossoo'aa jiras jechuudha. Kana qofaa miti, mee addunyaa tana lolli faayidaa hin qabu hogga jennu, addunyaa tanatti loloota gurguddaa adda addaa godhamaa ture. Kana waan ta'eef jecha faayidaan wayyaaneen amma lolaaf jettu tun kan gizeen irraa kute jechuudha. Addunyaan tun hundinuu addunyaa irratti wal loltee wal loltee hedduu miidhaa walirraan geessee har'a biyya nagaa ta'an. Amma Awurooppaa fa'aa fakkeenyaaf yoo fudhanne, akkuma amma Afrikaa fi baha jiddu galeessatii fi biyyoota akka Afgaanistaanii fi Paakistaan, Hindii fi Chaayinaa fa'aa akabaabii jiru kana walitti gufatiinsi kun Awurooppaa keessa hin jiru. Waan lolli ta'u arganii biyya akka Awurooppaadhaa alamarratti wal fixxeen jirtu, lolli faayidaan qabu kajarratti amanii ammaan tana sosso'aa jira mataa ofii karaa nagaa bichaadhaan. Fakkeenyaaf, ammaan tana gaa Paakistaanii fi Hindiin adda ofii wal lolaa jiran Kaashmir irratti, yeroo adda adda illee maqaa isii kaafne jira. Lolli kun eega Ingiliz Kaashmir Hindiidhaa kennitee biraa deemte, Paakistaaniin biyya kiyya kennitee jechaadha waluma didaa jiran. Kana qofaa miti, daangaan Chaayinaatii fi Hindiis mo'aalaa daseetii irratti hedduu wal dhiibaa jira, wal didaa jiran. Gizee lama Hindii fi Chaayinaan eega bilisummaa baaf wal lolan jechuudha. Ammoo kadhiyoo kana wal lolan kun lola duratti gurguddaa irraa adda jechuudha. Lola osoo qawween hidhatin harkuma bichaadhaan wal dhaanii wal lolanii, waraana Chaayinaa irraa, waraana Hindirraa waraanni Chaayinaa nam 20 ajjeese jechuudha. Osoo qawwee tokko hin tuqasin, kun lola addaatii jedhamee ilaalama jechuudha. Mo'aaliyaan kun biyyoota lamaan jidduutti argamti. Gaarota akkabaabii kana istiraakejii waan ta'eef jecha hedduu wal lolaa jiranii. Wal lolli kunillee kafa furmaataatiin akka hiikamu dippiloomaasiin addunyaallee guddaan godhamaa jira. Haala kanaan kana hoggatu inu mee lola addunyaa keessa godhame gurguddaa isaa haa laallu. Fakkiidhaaf, bara 1918 waraanni addunyaa ka tokkoffaa ni barame. Hedduu wal fixanii dhumaatii akka hamaa dhumuudhaan dhaabbate jechuudha lolli sun. Lola addunyaadhaa ka tokkoffaati sun, ka dura ammaan tana bara 1800 kun. Lola addunyaa ka lammaffaadhaa bara 1937 irraa Naazii Jarman eega aangoo irratti ol barraa Musoloonii Jaappanii fi militiriin Musoloonii jara Xaaliyaanii fi militiriin Jaappaan Naazii Jarmanii wajji tumsanii hedduu addunyaa kanatti lola kaasaa turan. Lola kana keessa kan akka fakkiitti fudhannu, Naazii Jarman bara 1937 aangoo qabatee amata 4 booda bara 1940 lola addunyaa ka lammaffaa kana bane jechuudha. Lola kana hedduu ka wal deeggaran Naazii Jarmanii fi Faashistii Xaaliyaa fi militirii Jaappaan jedhama hoggaa san lolli isaan wal deeggaran kan lola banan kun. Warri amma gaa Soobetii durattiitii fi Faransaay fi Ingilizii fi Ameerikaan karaa tokko golanii lola hedduu godhamee ture jechuudha. Baroota 5 caalaa lolli kun deeme. Lola kana keessatti yoo xiqqaate miliyoona 70 oltu du'e namni. Hama daa'ee dhiisi gaa, kan biyya akka naannoo irraa faca'e, lolli akka lola kanaa namni itti dhume hin jiru jechuudha. Naazii Jarmanii fi Musoloonii Xaaliyaanii fi militirii Jaappaan kana Ruus Soobetii bira duratti fi Ameerikaa fi Faransaay fi Ingiliin moo'insaan keessaa bahan jechuudha. Kana hoggaa jennu gaa lola guddaa namni irratti dhume fakkiidhaaf, lolli bu'aan qabu kan jenne ilaaluuf jechuudha. Naazii Jarmal kun biyyi addunyaa hundarratti namni filamaan, sanyiin filamtuun namuma Jarmalee, addunyaa irratti namni Jarmal ga'u hin jiru jeeti dhaadannoo dharaa godhuudhaan, uf jaalatuudhaan ummata hedduu fixaa ture. Fakkeenyaaf, Israa'el biyya isirraa bara kumoota hedduu dura haasawa adda addaa keessa maqaa dhoofne baqatee ture. Ummata miliyoona 6 Israa'eloota fa'aa fixee jira. Kanuma mikinaata malee wali qabee fixe jechuudha. Kana qofaa miti, addunyaa irratti addunyaa hundanuu dursa jee hedduu Naazii Jarmal kun nama badaadha qabate jechuudha. Gaaf tokko dhiyoo tana maqaa hoggu takka dhahee ture. Gaafa lola isaan keessa odoo adeemaa jiranu qabrii keessaa lafeen takka tabaate argamte. Lafee san maal jee, lafeen bareedduun dheertuun akkanaa warra Jarmal ta'uun ooltu, warra Jarmalii jee. Hangana takka Jarmaloota nama caalaa godhee nama laalu, nama badaa jechuudha. Musolooniin Xaaliyaanis facaatiin inni Awurooppaa fi lola addunyaa lammaffaa baneensa fi Naazii Jarmalii fi militirii Jaappanii wajjin lolu qofa osoo hin ta'in haga Itoophiyaallee facaatiin isaa akka geesse, biyya Afrikaa kanarraa egaa Somaalee fi Liibiyaa fi Eertiraa qabatu isaan yaadanaa, nullee miidhaa adda addaa irraan ga'e, namoota keenya 30,000 keessaa bahu hunda naannoo Finfinnee hundatti fixee, uummanni Itoophiyaa tokkummaadhaan duulee, ammallee tokkummaadhaan waan hunda ni moona kan jennee itti abdannu, tokkummaa keenya kan hoggaas agarsiifnee yaadataatii jechuudha. Waan kana ta'eef jecha Musoliinii Jaappanis Naazii Jeermalii wajjin dhabee, militiriin Jaappaanis hedduu lola godhee Chaayinaa fi Dabub Kooriyaa, Sameen Kooriyaa, naannoo san kan jiru uummata hedduu fixee, namoota miliyoona hisaamuuf fixee, lola addunyaa kan lammaffaa kanattinis Ameerikaa fi Faransaayii fi Ingiliz Soobetii bira durattiitiin mo'ame jechuudha. Ameerikaan wayita sanitti hedduu warri Jaappaan kun, mootummaan Jaappaan kan wayitti gaafa san dursisu, hedduu lola kana keessatti. Waan qooda guddaa fudhatanii Chaayinaa fi Dabuub Kuuriyaa fi Sameen Kuuriyaa naannoo isaan kan jiran mangistoota hedduu dhiibbaa irratti godhee balleessaa ture jecha. Militirii Jaappaan kanas gaa Ameerikaan hanga bara 1945 nuclear boombiidhaan naasee guyyaa 9 nuclear boombiidhaan dhooyte, naasee guyyaa 16 nuclear lammaffaadha ammas Hirooshimaa fi Nagaasaakii dhooyte jechuudha. Namoonni 100,000 hisaabamu dhumeetiif ammallee namoota bal'aa fi naafa dhalataa jira jechuudha biyya Jaappaan keessatti. Nuclear boombiin hagam akka hamtuu taate achuma irrattuu Ameerikaan kan waggaa duraa itti fayyadamte waan san ta'e jecha. Ameerikaan nuclear boombii duraan hojjetuu qofaa miti, ammallee namarratti illee faayidaa unta duraati jechuudha. Kanaaf jecha lolli addunyaa lammaffaa sun namoota 70,000,000 ol nyaatee bade jechuudha. Awurooppaan bittaa harka bittaa ifaa tan Afrikaa fi addunyaa bira irratti biyyoota amma Ingiliz fakkeenya 116 gabroonfatteen, Faransaayii 51 gabroonfatte. Lola addunyaa hundarratti duulan kana keessatti namoota dhumerra, gabrummaadhaaf adeemanii nama dhumerra, lola addunyaa lammaffaa irratti Kanaazii Jarmanii fi Mussolini Xaaliyaan fi militirii Jaappaanii fi Soobetii biratti durattiitiin lolanii isaan kana cabsantu hundarra ulfaataadha jechuudha. Lolli addunyaa tana irratti yeroo dheeraa godhamee amata hedduu ture lola Faransaayitii fi Ingiliz jechuudha. Baroota 116 wal lolaa turan. Faransaayii fi Ingiliz jechuu kiyya. Lola xiqqaa addunyaa tanarra godhame immoo Taanzaaniyaa fi Ingiliz jettutti haa godhame. Taanzaaniyaa fi Ingiliz jettutti Ingiliz nagaa Ingiliztu gabroonfate Taanzaaniyaa tana lola godhameen za'aa 6 wal lolan. Eega wal lolan yoo ta'u, biyya keessan gabrummaadhaan isin bituu turre, ammoo amma achi lola dhaabne isinirraa kana jechuun za'aa 6 bichaa wal lolanii, lolli xiqqaan addunyaa kana irratti biyyi lama wal loltee lola dhaabdee Taanzaaniyaan bilisa baate, Ingilizi ka galte lola za'aa 6ti jechuudha. Lolli immoo dheeraan kan Faransaayii fi Ingiliz amata 116 utuu adda hin dhaabin wal lolaa turan jechuudha. Waan kana ta'eef jecha gaa amma fakkii Wayyaaneen lolaa qophoitu kaafnetti sanirraa kaanee, lolli immoo faayidaa tokkoof hin qabu. Lolli lola. Lola keessa tolli hin jiru. Tolli tola hamtuun keessa hin jirtu. Nagaa hogga jennee hoo, nagaa hamtuun keessa hin jirtu, nagaan nagaa. Waa hamtuu hogga jennee hoo, toltuun keessa hin jirtu. Kana waan ta'eef jecha warri lolaa dheebotee akka duritti deebina jedhu tasuma waan hin dandamne, waan hin dandamne jecha. Gabroonfataan Tigireedhaa ka amma qabsoon uummataa ofirraa buqqiftee gale kunis, gabroonfataan duraatis mootummaa federaalaa keessattis dhiibbaa adda addaa godhuun haga xaqalaa ministeeriif kirkirii adda dhaleessuun moggatti qabsoo Oromoodhaa kana dhiibuurraa hanga xaqalaa ministeeritti naannootti aangoo teenya deeffana jedhanii manaafaniif jecha, aangoorra abbummaan fedhee ka bahu deeggarsa uummata Oromootiin uummanni bahe jechuudha. Aangoorra amma ka jiru kun fuulduras uummatuma Oromootiin bu'a. Nafxanyaanis bakkatti hin deebitu, qabsoon Oromootti fufti. Dhaabni Oromoodhaa ka siyaasatii fi mootummaa jiddugaleessaa keessa ka jirus hawaasni Oromoodhaa ijaan laalaa, gurraan dhaggeeffataa jala deemaadha. Qabsoon keenya sagaleen dhibbatti 100% nuu kennamtu, uummanni Oromoo 50% waan ta'eef, sagalee aangoo mootummaatii fi sagalee biyyattii hunda keessatti sagaleen keenya kabajamuun naga biyya Itoophiyaa waan buusuuf jecha, sagaleen uummata Soomaaliyaa akka heddummina isaaniitti kabajamuun, ka Tigireetis yoo ka Amaaratis, ka Dabuubiif, Sidaamaa, Binishaangul, Gambeellaa hundinuu akka sagaleen akka uummatatti yoon sagaleen uummataa akka uummatatti hawassantu taate yaa'iin tokkolleen hin jiru. Yookaan yoo marcuma dharaan deemu kana kan nafxanyaanis amma nafxanyaan Amaaraa barbaaddu kun tasuma waan hin dandamneef, namoota akka heerri biyya Itoophiyaa ka amma jiru fakkatutti sagaleen tokko nama tokkoof hajuu kanarratti dhaabbannee, mootummaa jiddugaleessatii fi uummanni naannoo Oromiyaa ka jiru, dhaabonni adda addaa ka siyaasatii kan mootummaa Caffee Oromiyaa wakkalus hundinuu dhugumaan keessa deebitanii ilaaltanii, nuti sablinarra uummata Oromoo hin buufnu, sablinarra dhaaba Oromoodhaan buufnu, mootummaa jiddugaleessaa kan maqaa Oromootiin jaarame kana duubatti hin harkifnu, qabsoon teenya fuula dura deemuu qabdi. Yoo kana ta'uu baate wareegama gabrummaadhaaf nurra deebi'uuf diinni nu fixurra, nuti bilisummaa keenyaaf, dhugaa teenyaaf, walqixxummaa sabaa fi sablammootaatiif yoo lolle, lola hogga jennu siyaasaan loluu, diinagdeen loluu, bulchiinsa keenya fudhatuuf loluu hogga jennu kun maal jechuudha? Karaa nagaatiin yoo didamte, karaa diinni dhufeen kana tooftaa barbaachisuun dura dhaabbannee milkirra ga'uudhaaf, sablina kana uummata Oromootii fi Oromiyaarraa, sabaa fi sablammoota irraa hambisuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaadhaa haalan dalagaa jabaatu qaba. Mootummaan jiddugaleessaa wakkalee kan federaala jiru, uummanni Oromootis namoota dhugaadhaan Oromoo fi Oromiyaadhaaf dhaabbatu. Aangoo irraa shaaruudhaan federaala fiduudhaan ka federaalaa gad deebisuudhaan olii galii waliin dha'uun kun bu'aa takka Oromoof waan hin qabneef, fuulduraa'uu tokkummaa keenyaan namummaan fedhe kan uummata Oromootiin hin deeggaramne, kan sabaa fi sablammootaan hin deeggaramne bakki dhaqu hin jiru. Kanaaf jecha tokkummaa keenya jabeeffannee haa qabsooynu, haa sossoonu. Mo'insi kan uummataati. Injifannoon kanuma uummataati. Sabaa fi sablammoota wajjin Oromoonis fuulduratti akka deemtu, mo'insi kan mo'amuun kan diinati, mo'uun kan warra cunqurfameeti. Har'aaf asumarratti dhaabaa, nagaan jiraadha. Guyyaa gaarii wal nu agarsiisu.